Zaaka. Zaaka osoo hin taane sagalee kiyya dhageeffanne. Hin dhageeffanne hin agarre sagalee tan qaba. Iimoodhaan sagalee sii qabee maal siin jedhan? Hin dhageenne leeshaan. Maal godhis? Akkami sagalee kiyya kan dhageenne maa softare? Guyyaa dhaggeeffadha ishee. Innaa dhageeffadhu asirratti waa soo ebaluulleen fedhe ebaluulleen arguu an barbaadu jechuu osoo hin taane si sagalee si qabeerra baasee. Biiftuu tiyya thank you. Yenee fiqir eessa jirta lubbuu jirta eessa badde? Yenee fiqiri. An Aboo Oromoo dhageeffadhu dhumaa kana Arafaat. na jaalattisa. Laal walaa dubartii walaa dhiira na biratti waa'ee fiqiriin haasa'in. Atillee lolee eegalte. Akkamitti lolle? Harargeetti na jala ni galtaa? Akkamii hararree si jala gala? Yoo jaartii na godhatte hararge na jala ni galtaa? Ati arsiidhaami? Ani eenyummaa kiyya laale. Ati harargee yoo taate, ani arsii yoo ta'e, mee eenyummaa kiyya dhiigaan ofirraa dhiqee biyya biraatti akkami dhiirri galuu danda'a mee walaaltu fakkeenyaaf amma jechuudha. Dubartiitu dhiira faana gala malee dhiirri akkami biyya dubartiitti gala hin danda'amaa? Nu biratti akka aadaa keenyaatti hin beeku garuu bataam great shame no. Waan kun eebidha rabbi. Yoo Mataa kiyya lubbuu. laal akka aadaa keenyaatti akka aadaa Oromootti ani hin beeku garuu dubartiitu mana dhiiraatti biyya dhiiraatti gala malee dhiirri biyya dubartiitti hin galu. Falmataa. Wayyee Sagalee na qabdee turte lubbuu. sagalee sii qabee ture maa jechuun dhageeffanne ati yeroo sagalee namaa illee dhageeffattu bazee lazza massale. Aara gizee kana itti nama sagalee qabeen fakkaattu. Maal sin jedhan maal uffadhu sin jedhan. Ahaa. Biiftuyyee yenee wud Saniifi bara. yenee humnu nagar. Hin duute moo hin jirtaati? Leenca darbii mee abiyyatti jiruu nutti tolte kana ciqilfannee taa'u jirra. Bushbush ol godhi mee leenca darbi. Aboo ammallee sitti haa tolu akka sitti tolu barbaade yeroo kamuun. Dhiisa amma Zaaree falmataa si jibbee jiraanii. Wallaan rafa akka malee sirraa bareedee jira. Aboo na jibbite min chigira illee na si jibbee jiran jedhin. Hayi maa jechuun ati si jibbee jira nama heettuuf. Har'a sirraa bareedee jira. Ee wallaan akka malee sirraa bareede. Har'a ala ba'ee mucaa wayii tokko argee mucaan ammuma kas godhadhu malee naan jedhe. Hararge. Har'uma tanoo. Ee harar warra harargeeti wallaahi mana mataa dhaqee mataa tolfadhee dhaqee asargii godhadhee dhufe inni kana godhatee jira. An ammaa soba hin beeku. Namni kana beeku na beeka kana hin beekne na hin beeku. La ati rakkoon kee jechuudha. Nama har'uma agartee har'uma na jaalata har'umni kana goota akkami jedhame. Nama arsitti immoo nama amata 5 waggaa Ee, 5 fiqir noo? amata 5 dhageessitti himaa. Amata 5 fireeddummaa wajji deemirra nama guyyaa takka harkeen irra jaaladha. Ati bakka jechuun jaalala gardaan. Har'a argitee nama kana eenyummaa isaa otoo hin beekne. Nin beeka. Otoo niitii qabaa Warra otoo duuba isaa Harargeeti. osoo hin beekne. Warra harargee yoo ta'e maal inni? Jala kanatti ilaallee Hin galchu. Maaf hin galcha Saadaam? Saadaam hin galchu Samiraa mutii godhadhu. Galchi rakkoo qabu normaal no no chigira Hin galchu maaltu falmata? Falmataatti akka galchitu. Arfatii. Maa normaala waluma bira ta'e Wayyee taajuyyee. Fataa jechuun nama barbaada. Jechuun bari normaal maasoo malee rakkoo hin qabu innis. Amma gaafii tiyya nammee mutii godhadhaa nan haasawa. Hayyee lubbuu ol galchi gaachi. Bariin as jala taa'u kan nu dabbare tokko beektaa ol galchi wallah. Abbaa mobilii kee chaarjii dhaamu jira falma na dhaggeeffadhu falmata. Bilbilli kan kee moo? Ani waa as hin jedhin beektaa miti. Maal jetti falmataa yaada dhugar. Sagalee kee sii qabee waa sin jedhe san godhe ishii. Ish. Sannan godhaati amma magaalaa baane. Kazaa Kana lubbu. Gurbaa wayii agarra. Ayyee. Miidiyaarra na beeku namni na Yalla beeku jiru ish. beektaa? Eshi. Mucaan irreessaati warra Harargeeti hayyee. Aya. Wal barree qarallee wal janajjanaa ture liifirra jechuudha. Ayyee. Ay carraa keenna. Rakkoon qabu himi ati himi himi. Kazaa gurbaan ammuma si fuudhu malee si gadi hin dhiisu. Maafuza irratti hin dawwale jiru lakkoofsa daaraktii hin qabu. Lakkoofsa kiyya daaraktii lakkoofsaan ammaan dura siimii hin baafanne siimii hin baafanne Doftuu Maryam sanii hin qabu. Doftuu Maryam intala teessan taarsiisan. Ayyee. Kazaa nin dawwala jolo keessa kiyya ima malee daaraktiin dalagu. Isaan agadhiisa gurbaan. Rakkadhe kaamma. Harkumaas qabee? Eh? Harkumaas qabee? Eh, ammuma yoo inni kaas godhadhe malee boodii tanaaf sossootu numa jee. Ayyee. Aboon hawan akkanatti hin ta'u aboo suuta jedhe suuta wal taanee suuta ragaa jennee wanta hunda karaa sirreessinee wal fuunaa hin jeeni beektaa? Haya. Hin ta'u ammuma dhaabbatti. Wayii si gadi dhiisu makiinaa tanaan sirra baasan naan jee. Gurbaan beektaa makiina illee ni qaba. Tujjaar an dhiira tujjaara fadha sitti hima. Dhiira miskiinaan fadha. Ana waan qabuun beektaati. Bakka isin jaaladhu ree nama waan tokko hin qabne maal itti godha. Miskiinni miskiina fuudhee. Waan qabuun beektaa isin jedhan hin beektaa waan dalagu waan qabu. Miskiinummaa Miskiinni kiyya. miskiina fuudhee turan. Ay ati dhagayi. Ati yaa'u jaalala Qoy osoo hin falmataa taane dubartii fakkeenya qabeenya maal si jammara ati fakkaata? Mee makiinaa ni qabdaa? suusii jaalalaa osoo hin taane suusii qabeenyaa barbaadda jechuudha. Sitti mamma gaafa si gaafa naa deebisi. Makiinaa ni qabdaa? Ati makiina ani makiinaan yaa mucattiin maal taate garuu ati makiinaan biyya kanatti an jechuudha boru guyyaa barbaade bituu guyyaa jechuun makiinaa dhaba osoo hin taane ani ka Dhaga sitti makiinaa hima. caalu qaba laal sitti Eegaa baane kana edanuu qaba jedhee baasee asirratti taasuun barbaadan. Makiinaa ammoo kun waan salphaan osoo hin taane waan baay'ee haasa'uun barbaadu baasee kana qabaa san qabaa akka onni miti. Ati Waa'een kana jaarsa qabaa kiyya san moo qabaa. jaarsa kiyyaa miti farmataayyee? Ati kan beeku abtol koffaa jechuudha. Jaalalli maal akka ta'e Gaafii si gaafa naa isatti deebisi. amani. Ati jaarsa kiyyaa mi? An akkas jedha kan beeku malee ati guyyaa guyyaan kunoo janajjanee dhufee ebala akkas godhaa harta bara. Saadaa tiyya thank you. Maal isaa irra gammachuu qaba wallahi. Ati jaarsa kiyya isaa walalaa. Har'a baay'ee sitti toleera jira waan ta'eef fuulli kellee sirraa bareedee jira. Normaal bareeda waatu jira hin beekama akkana dubartii beektaa. Ani koo nama laayifii nyaatee Biiftuu ati tiyya hin si beektu malee galcha. jechuudha. Akkana An bushbush godhi. Nullee waan Leenca darbi. jirrurraan dubbannaa dhageeffadhu. Arafaat dhageeffadhu amma akkuma ati jette akkuma amma ati gaafataa jirtu kan falmataa jechuun waan dhame hin qabu si galaa miti. Maaliif beektan? Namaa Mee bituu muti godhadhu. danda'a jechuudha. Makiinaa tana maa oofaa? Dhugaa jiru yoo dubbanne maa aartaree ati manni Arafaat dhageeffadhu kaasaa. Makiinaa tana maa oofaa? Falmataan irra beektaa? Akkami makiinaa namaa oofan akkami Wayyee! makiinaa namaa oofan. Akkami makiina namaa oofan maal taate tisi? Nan dhufaa kun. Saalfannaa dura. An makiinaa Arafaatiyyee wallaahi irra na aartee jirta maal. Warri koomentiin kolfina saadam hin galchuu didanii silaa adda rabbi nuuf fide. Saadami kiyya rabbi sabrii si haa kennu maal godha anaaf sillee rabbootu jira rabbootu beeka. Har'a miira keessa galteetti toleera nu shakkeera rabbi wallaa samiira shakkeera. Wallaa siira sarra baay'ee shakkeera Arafaati ani baay'ee shakkeera. Amma na dhagaya. Hadha numaa dhayitti shakkaa irraa bareedas. Ayyee ayyee. Na dhagaya. Falmataa qabeenya maal qabdi? Yoo qabeenya qabaanne chaawu na dabriyaan. Ani qabeenya kiyya sitti qabeenya kiyya yoo feete na Obsaa. jaalate homaan qabu. Obsaa si galchaa qoy mee lubbuu. Taranyaa eeggadhu. Kana booda jechuudha. Waa'ee qabeenya kiyyaa waa'ee jinnii kiyyaa nan gaafatin. Aha, nan jaalattu jechuu. Jechuun si jaaladha malee akkanatti miidhaa irratti waan hundanaa haasa'an waan qabu. Ishi keessaanis si gaafadha lubbiyyee. Keessaan si gaafadha osoo hin taane ati bakka irra eessa oolte waa'ee irraa na dhibaa bara. Eh, Asitti baanni na arra falmataa. jechuudha. Wallaahi gaafii akkana nan gaafati. Maal jechuudha? ወላሂ እኔ ዋን ከራን ጋፈደ ሲጀመር እኮ ኖርማል ነኝ። ዛሬ ወኔ በጣም ችግር አለብሽ። አያየው ስራ ሙደታ በሪ Sitti himaa dhagahi. አይ አይ ጨረ Eessa oole qoy eessa oola eessa oole jettee yaadda lubbiyyee maal jechuu an ganda kana keessa hin beeku afaan. Ani jechuudha wallaahi jechuudha si hordofuu hin barbaanne malee daqiiqaa daqiiqaa waan bakka ati seentu hunda si nama godhachuu nama beekuu danda'u jechuudha waan hundaayyuu ani nan beektu ati. Ani as keessatti nama baay'ee na beeka baasee naasa'oon jechuun barbaadu daqiiqaa sekendii bakka ati deemtu si hordofuu danda'a. Atuu Garuu us bagana si cinquun yaadde barbaanne. us atuu maal godhuu fi gastii namaa seentee lubbiyyee namaan Eessi. jettu. Wayyee qashtii Lubbii- tiyya. Maal godhuuf gastii nama saadaa tiyya si galchuu yenee fiqir. Eekoo normaal nokko. Roormaanni wayiitu hin jiru. Roormaanni wayiitu hin jiru. Waan si gaafate seeraan naa deebisi. An bar takkaayyuu gaafii ati na gaafatte bar seeraa si deebisuu hin dhabne bar. Ishi maaliif laayifii Akka ati namaa nama seentee lubbuyyee dhalaan jette? Eenyuun jedha dhala lubbiyoom jedhan ati laafii namaa seeraan jirtu normaali waan biraan normaali haasa malee ani. Waa'ee biraa waa'ee dhimma biraa. Ati bara bakka biraa ooltee mucaan tokko akkas naan jedhee ihee koo ni qatro wallahi sheem no. Mucaan tokko akkas naan jedhee akkas jedhe. Falmata an dhugaa sii muu kiyyaami. Eh? Falmata. Eh? Wayye. Falmata na kabaje warra soddaati warra. Tatallee. Wallahi isin kabaja rakkoo qabu sana isin kabaja. Soddaan soda. Dhiifama. Harargetti hin Osoon galchama. isin dubbisa jiru. Hin doorsisin illee jedhi intala bareedduu tana intala akkana jirtu qashtii tana. Beettii mitaa jiru. Manallee ooluu hin qabdu hin jiraami babbaatee mul'achuu qabdu. Nageenya namaatiifuu hin jiraami babbaatee mul'achuu qabdu. Kunoo Hordofuu filtara qabaa dhabas mana bee mana jira. jettanii Kana beeku na beeku kana gorsamuu beeku qabdu. filtara dhabas bee jiraan. Normal no. An si beekaa barsi an bara ati naa taate akka marattuu si naa taate mi? Na An si si taanaan qabeenya jaaladhe maal fa qabda leesh? Leesh callisu. Akkami qabeenya maal fa qabdaa maal jechuudha? Ati tokkoffaa jechuun gaafa na jaalattu eenyummaa kee na jaalachuu qabda malee maal qabdaa maal nyaattaa maal dhuddaa san ani jechuun waan si jiraachisu ani hin dhabu baasee. Waa ati yaadde sana qabaachuu dhabuu danda'a. Tokkoffaa jaalalatti amanuu qabda ati. Jaalalli qabeenyaan hin bitamu laali. Jaalalli mallaqaan otoo hin taane jaalalli Taaju sijjammar si biraa jaalalaan murtii bitama. godhadhu mee. Si biraayi? Inna falmataa inni wanni sii galuu qabu tokko hin jira kaa falmataa amma isiin dhiira tujjaara barbaada jettee ati immoo wanni ati dhabdu hin jiru nafsee namaa deebituu dandeetta akkasuma sii galaa miti. Ani Wayi sijjammar yoo akkamiin qabaadhe illee beekta? itti Ajaa'iba hima. qabdi ammoo isiin tun. Ijoollee biyya tokko kaan beeka safara tokko maal Noo taate sirrii sii jirti isiin bari. bara asirra ol baasee waan miidiyaa irra dubbatu feene feene.